Jira, lubbuun irra jira, kaleessa irraa waa nyaanne, badee, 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 nuti badee, ija keessa badee, ani badee, ani badee, ani badee, ija keessa badee, ija keessa badee, ija keessa badee, okay, ammaan booda ija keenya badee gara bakkaa dhumneerra ta'uu hin jiru. Irra jira. Gara jira. Ammaan barbaachisu ammaan booda. Ammaan booda wanti jiru jiru. Ammaan booda hin jiru. Jiruun hin jirtu. Bakka kanaan booda maal goota? Hin jirtu jiruun. Ijji kee ammaan booda. Ajjeessee duu kanaan caalaa hin jiru bakka. Dubbii biraa maal barbaada? Ammaan booda maal barbaada? Eh? Garuu ammaan booda hin jiru. Maal barbaada kanaan caalaa? Ija kee bade, ija keetu bade, ija kan keetu bade. Ammaan booda ija qabdaa? Ija hin qabdu. Takka takkaan, takka takkaan, takka takkaan yoo isii ol kaatee karaa keessaa baasu ammas akkasee ka saba keetii ka nama keetii quuqatee. Kanaan caalaa maal godha? Duutii taa'anii irraa. Ija keenya Ani boo'uun ammaan booda hin jiru. Hin jiru. Bakka ana bira hin jiru ammaan booda. Taa'anii boo'uun hin jiru ammaan booda. Bakka lafattuu du'anii bakka ammaan booda. Ammaan booda Oromiyaa deema, okay. Nan deema ammaan booda, bukkichi airportii naa banamu nan deema ammaan booda. Saniin booda naan godhaaf, okay. Ajjeesee du'a. Nan sii dhufa. Ajjeesee takka hin du'a. Amma boo'icharra hojii irra jirrerra hojii kana Akkas. hojjanna malee boo'ichi bu'aan qabu. Ammaan booda boo'ichi bu'aa qaba. Ani isa argee isin argee malee kaleessa irraa. Umarra jirra, sanuu umarra jirra, umarra jirrullee isin barsiifna, warri haarottan barsiisanii obsa rabbi naa gabbarsiisu obboleessi keenya. Hojii sun waa godhe halkan edaa waa godhe warra biyyaa agartan. Warri biyya arabaa irraa dhuftee bakka turtii ta'etti mana cabsee yaada argitanii turte. Mana Dubaay irraa Kwaataa irraa dhufe bakka sababa dhukkubaatiif mana keessa tursiisan du'a isaa dhageennan haxrii butuu isaantu galchaa ture warra biyyaa. Hin dandeenyu. Hacaaluun isa sila sireetiin faarsu dura dursumaa faarfamaa ture. Hacaaluun onni Oromoo keessa jira. Ija Oromooti, rasaasa Oromoo kana jira. Oromoo raadiyoo hiikamee uummata irraa eegan jedha sana osoo hin taane qawween har'a rasaasni Hacaaluun.